Waan kakalee siin jee ni bee ni beektaa miti siin raggaxaa maallaqa namaa kana kafalii amma deemee na gaafa na gaafadhu ani. Amma wallah wallah. Okay haase. Dhage amma carraa nuu kanne haa nama guddaadha isiniiti kana godhatinaati. Hayyee maaltu maal ta'ee seete ati saa miciyyoon ofin ajjeeseetti akkasitti of rakkuu turte san maallaqa kafalaa itti iyyuu turte. Maamma bayaan us jennee si dhadhabne gizee meeqa muyit si godhe muyit si godhe ni kaasta muyit si godhe ni kaasta haasawa nutti kutte. Yoo kijibe'aan riikardii amma obsi obsi gaaniin fixadhaa carraan si kan nalaan. Ani mana nama anaas lan dhageeffadhu si kabajuu kiyya ilaa ammaa waan si kabajuu beektuun aan takkaa nama na arrabse mana isaa dhaqee hin beeku. Na yaamaniiti guyyaa meeqa na yaa maakii mana keenyaa dhufte yoo jaan aan nama dhaquu miti uummanni koomantii ni godha jechuudha. Istiil istii waan si si jaaladhuuf si kabajuuf dhufe malee takkaa namni mana na garagalchaa mana isaa dhaquu miti. Akka carraa fi maqaa mana nama saniitu yaamu waan. Still kaba akkan si kabaju wanti beektuun kanatti jechuu si galee maaltu jira riikardii baasuu danda'a amma laayifii laayifii riikardii baasuu danda'a ati mayee mirqaantee of quban qabdu nu rabbashte yaa maamma bayaan usii bakka hayyee maallaqa hin kafallaa. Yoo rabbi si Obs. eegaate waa'ee mirqaana kiyya hin dubbatin. Hayyee Please. ishi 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 Waan ishi biraa haasa'e. hayyee Mirqaanaan haasa'e. mirqaana jechuun maal rakkoo qaba hayyee ishi. Amma ati akkasitti iyyitee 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 rabshaa goote tiktookii keessa amma yoo an kijibe tiktookii keessa amma baasee uummata kana dhageessisee kijibaa taata booda wallaahi wabillaahi. Yaa moo kijibaa taata. Qoy inni fixadhaa carraa siifin kan atuu kana arrabsite mana kee taa'ee haasawaa jiraatiti maal ta'e. Ani sin kabaja dhageeffadhu. Amma gastiirraa si buusus manni kiyyaa abbaa fedhe galchee abbaa fedhe buusu mirgan qaba tokko jedhe. Mirgaan qabaa bar. Ati amma mana kanarraa yoo na buuste dhaqee mana sitti banachuun qabu manni keeti bar. Maallaqa maallaqa namaa na na fuusisiiftee ate Ooy na gaaffii buusuudhaan mirga qabda. fixi fixi ni fixadha. Raffashoodhaa ol ol galfatte. Kun ola akkatti haasoyta kanatti si buuse Maalla amma silaa maalla mana kiyya. kan sababa Ammaa maallaqa si buuse namaatirraa silaa malee mana kiyya maala jiraata. godhan mana kan Nama bakka dhaggeeffatu itti wal mubaarak geenyu hin galchi. qabnu ani. Sanus si kabajeetan sa'aatii Kun olaal akkana guys guyyaa haasawa lama si namatti hin jecha dhiisu. qabaayisuu dhiise. Haasawa namatti hin dhiisu laal argitanii. Qara qaraatii dhiisee si hojjetaa jiran. Kunoo bara hati haasawa Ishee namatti hin dhiistu kanatti si buusee bara. Kanaa bara rakkoon kan kee.